Kabajaan asin na yaamuu keetiif guddaa takka naa galatoomi. Ani maqaan kiyya Farhaan Ibraahiimiin jedhama. Dhalataa magaalaa Dirree Dhawaati. Achumattiin dhaladhee, achumatti halaawaa fi baqlaawaa nyaachaa, kurkurree waan bee taphachaa guddadhe. Jaalloo Juus maal jechuudha, eenyu sii baasee gaaffii jettuuf, Jaalloo Juus anaatu baafate. Jaalloo jechuun jaalataa, nama nama jaalatu. Gabaabumatti jaalalaa jechuu. Juus jechuun ma'anaa juus nama dheebotee beeka. Yeroo haalaan dheebottee juus qabbanaawaa takka qalaw gootee dhuyde, hangam takka si qabbaneessee satisfaction sii kanna. Anis the same thing, kaayyoon tiyya nama depressionaa fi stressa yaada adda addaarraa seeqachiisee, gammachiisee qabbaneessuudha. Saniifiin Jaalloo Juus ifin je'e. Ani aktara yookaan raappara, wallisaa, minaamination je'ee limitiif hin godhu. Ani waan nama bohaarsu hunda irratti bobbaheetiin hojjechuu barbaada. Yoo waan san hin beeknellee barachuuf hin tattaafadha. An kaayyoon tiyya guddaan nama bohaarsuudha. Akkuma na agarte, yeroo takka takka raapis niin godha, komeedii adda addaattis hin hojjedha. Inshaallah, fuuldurattis waan inni hin yaalle hunda ni yaalaa jeetiin yaada. Waaniin afaan Oromootiin hojjechuu fedhadheef, afaan Oromootiiniin afaan hiikkadhe. Afaan Oromoo afaan kiyya. Afaan kiyya kun guddatee addunyaan dorgomee mul'achuu qaba jedhee waan hin yaaduufi. Amala kootirraa kan hin jaaladhu nama jaalachuu, nama kabajuu fi nama jajjabeessuudha. Especially jaalalaa fi kabajaan bikka guddaa na bira qaban. Jaalalaa fi kabajaa yoo hin jiraanne, wanni takka illee hin toltuu jeetiin amana. Hanga ammaa biyyoota hedduurraan naannawe yaadaan jechuudha. Qaamaan immoo takkaa Harargeerraa bahee hin beeku. Haadha manaa ammaaf hin qabu. Maaliif fuudhuu dhabdee gaaffii jettuuf, dubartii ulaagaa tiyya guutuu nagarre. Dubartiin ani barbaadu dubartii akka durii tan jaala koo jettee aannan naa elmitee na obaaftee